Haaya shama harka fuudhee ilmaan Oromoo bakka jirtanitti nageenyi koo sinaa qaqqabu siniin jecha. Har'a maal siniif fidee dhufe seetan? Ganamuma lafaa ka'e marqa haati kiyya marqitu tokko yaani isa natti dhaga'ame yookaan immoo bakka tisna jedhe natti dhaga'ame jechuudha. Annaa kanumarra isumarraan ka'e marqa marqee marqaas immoo maaliinan marqe seetanii? Ijoolleen baay'een illee wayi qibee arabaatiin nyaatanii wayi immoo zayituuniidhaan nyaatanii. Ani zayituuniin tokko tokko ni adda. Tokko tokko illee gaariidha, zayituuniinis bareeda. Gini ani maaliin hin jaaladha, roobidhaan hin jaaladha. Gini areera marqaa nyaatti akkanaan hin jedhu. Silaa waan jettan hin dhabdan. Akka abbaan jaalatetti jechuudha ishee. Innaa kanaafuu hedduu tokko namatti tola. Kun immoo aannan noormaalidha. Aannan hinan guddadhe waan ta'eef aannan weessoo dhiqaa weessuutu bira hin darbu. Aannan adii taanan dhiqaa weessoo bira hin darbu isiniin jedha. Gini akka hin kofal. Maaliif jennaan, tokkoffaa intala Oromooti. Lammaffaa dammoo oruma dhaladhu aannan hin guddadhe. Dhalannaanuma aannanuma argesi aannanuma dhugee guddadhesi. Kana waan ta'eef aannan hedduu tokko jaaladha isiniin jechuu barbaade. Tananii baay'ee namatti tola. Mee mokkoraa tolaala isinis baay'ee namatti tola dhugaa. Musma'aa. Hedduu namatti tola dhugaa. Innaa marqaa too nyaadha gaafa fidaa fidi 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 isiniin jedhe hojjedhaa nyaadha. Harka keessan jira garuu tuyyuu immoo beektaa jarri yaani ka akka garaan geenyu dhuma beeknu akkuma isaan akka shulluqedhani isinis shulluqettanii haa ta'u hojjedhaa nyaadha waan barbaaddaniin isiniin jechuu barbaada. Hedduu takka namatti tola dhugaa roobidhaan. Roobitti barbaree goote jechuudha. Amma kun barbaree fi ashaboo qaba xiqqootti goote hedduu tokko namatti tola jechuudha. An akka kiyyaatti jaaladhee jira. Isinis immoo akka jaalattan abdiin qaba. Mokkoraa tolaa waa hunda mokkoruudha. Itti darban hudduu darbanii jedhan nyaattanu malee hojjechuu hin dandeechan. Kanaaf waan barbaaddan hojjedhaa nyaadhaa. Hojii keessanis immoo jabaadhaa. Hojii keessan hojjedhaa. Isiniin jechuu barbaada. Kana taansi immoo osoo akkana yuutuubiin kee kun akka laayivii na seesisu ta'e akka kanatti si wajjin ganamas galgala si wajjin hin haasa'aayyuu laayivii seenee maal gochuu danda'a? Si sabiskiraayibiin gootaanii laayikiin gootanii bakka achuma teenyaa jechuudha ka maal goona. Annaa akkuma hoolaa roobni dhaanee bakkuma san teenyaan sin jedha. Hoolaa roobni dhaanes yoo muka jalatti si dheeffite achuma teechime haga roobni sun caamutti. Annaa nus asuma teenyaa gabarri nu darbutti guyyaa tokko immoo nu darbuu danda'a hin beekamu. Bakka namni ga'e ga'uu hin geenya. Cakkanaa ishee abshir. Innaa dhugaa aannan noormaalidha ishee. Aannan yaani aannan tokko aannan gosa baay'ee jira garuu kun aannan noormaalidha. Wanni isaa isinitti agarsiisuu nan danda'a aannan. Kaartoonii isaa yeroo biraa isiniin jedha. Itti fayyadamaa itti fayyadama. Dura yoo nyaattee waa hunda bira geecha ofumaa keenyaaf yoo jiraachuuf miti kan xaaraa jirrus nyaadha gixxam godhaa nyaadha hojii keessan hojjedha. Janajjanaa moolikumatti baay'een janajjaninaa ishee tekkuma janajjanaa isiniin jedha. Gaafa galle immoo ka marqaa biyya keenyaa dhadhaa biyya keenyaatiin maadhee isinitti hima dhugaa. Hunduma keessan warra asirra jirtan kana hunda keessan marqeetiin isin waamaan isiniin jedha. Uy akka tanani marqaa marquu beeku dhugaa. Annaa hin darba waa hundumtuu wanni hin dabarre hin jiru. Rabbuma kadhanna jabaadhayi. Bakka jirtanitti rabbiin fayyaa isin haa godhu. Jajjabaadha isiniin jedhame. Jabaadha too sabiskiraayib naa godhaa ishee maa akkana cakkantanoo. Dhugaa hedduu cakkantan maaliif akka ta'e hin beeku malee bas. Annaa cakkaninaa sabiskiraayib godha laayivii seenee haasa'uu barbaada yaa jamaa sabiskiraayib godha. Inte homa feesbuukidhaan odoo amma waan tokko seenee haasa'e abeet yaa koomentii keessan yookiin arraba yookiin waan biraa ma'aati. Gadi guurtan kuntaalan gini asirraa maaliif akka ta'e hin beeku. Ani immoo feesbuukiin hin barbaanne asumaan hin barbaade gini. Isinumatti haa ulfaatu isiniin jedha. Jajjabaadhaan sin jedha. Marqaa kana immoo marqaa nyaadha, warri mana madaamii jirtan ishee. Innaa dubartoonni harka keessa jirtan marqaatu nyaadha. Gizee marqi, gizee marqi nama barbaachisa beektanii, beektanii, gizee sana marqaa nyaadha. Gizee sana, gizee san beektan miti? Innaa gizee sana marqaa nyaadha isiniin jedha ishee. Nyaadhu, oo'adha ittidha. Marqaa duwwaa jala gootee nyaadhu, oo'adha ittidhani. Dhadhaa qabaatee, maal qabaatee, ittuma gadi darba. Karaa jalaa baashee. Kanaafuu jabaadha isiniin jedha, baay'ee.